Ayyuu yeemanan deeman jennee yaada jijjiirrattee gara Adaamaatti deebite yee walaan buute. Abbaa ijoollee lamaa ta'e osoo jaartii qabu akkasitti caatii nama suusii takkitti suusii bunaan qabu bar Said suusii bunaan qabu bar ani Saidoon kiyya maaliif natti tola seetan akka dubartoota bira ayyuu kayitoo buna naa daffisi ganamas galgalas guyyaas akka isaan jiran hinugu buna iyyuu nugu suusii bunaa iyyuu qabu bar suusii bunaa miti gaafaani rafu ayyuuti yaarrii baan dammaqsu hin kaasu jee ala ba'ee nyaata isaa quufee gaddee bi'a bar jaarsa akkanaan qabalaadha. Ayyuu nuti mee yeeman geessee yoom geessii borumoo har'amoo iftaanimoo yoom geessi jennee ko online irratti seegaa jirra. Ati gara Adaamaatti of duuba deebite moo maal jechuudha? Ayyumaaf girgirri baay'istaa bahara raanan deemaa. Ani deemee Sumayyaa agarsiisu malee eenyu akkan ta'e ayyuun eenyu akka taate osoo hin beekini narratti kanaa softu kana ishiitti of agarsiisuun qaba jettee ashafaranye jechaan turre balaa keetitti kinoo osuman ala taa'uu jechuudha. Qilleensi Dubaayinatti bubbisee gonfaa qabsiisa amma ana funyaan koo na cuqqaallamee jira. Osuman ala taa'uu jechuudha viidiyoo kee eeguudhaaf akkuma tikkeetti kaleessaa maalan ta'e seetan uummata keenya tikkeetti takkitti birrii 2,000 kuteen sa'aatii 3 muluu liivii nama tokko jala taa'aa ture tikkeetti dhuma takkitti eeguudhaaf jechuudha. Manni naa baati jedhee jechuudha. Senegalee ayyuunis akkas nu goote. Yeemanan deema jettee gara Bahar Daar deemtee turte garuu immoo sodaa Sumayyaatirraan kan ka'e gara Adaamaatti deebitee turte. Dursumayyuu sitti himname ayyuu nuti deebi'ii nageenya yoo barbaadde nageenya nan jiraadha jettee yoo fayyummaa kee barbaadde Yeeman hin deemini. Yeemanoo deemte Sumayyaa sin dhiistu siin jenne moon jenne kinoo wanti siin jenne hin oolle jechuudha. Atizim jetteetuma qarshii kee qisaasessitee deebite malee waa tokkoyyuu hin buusne jechuudha. Kanaaf yaa hayyuu taa'iseen jennaan diddee Saidoon moo hin beekna sirriidha. Kun amma Saidoon deemee hoteelaa nyaachuun isaa kun rakkoo keetisii galee wayiin hojjechuu hin dandeessu ta'a ati nama kabaluu malee. Adaamaa keessatti nama meeqa kabalte yaayyuu? Nama meeqa kabalte? Shamarran daandirra deemtu hin kabaltaa? Warra dhiiraa kinoo yaasurraa ilkaan cabsitee jirta. Saidoon sodaa keeti kan gadi ba'ee minaan hoteelarraa nyaatu malee minaan hoteelaa nyaachuun na rakkisee jira na cinqee jira namni haadha manaa 2 fuudhe naan jedha garuu anammoo namumti minaan iyyuu natti kennu dhamamee jira jedhee himatee ture kosin himatee ture. Kanaaf jennaan kun rakkoo keetii. Saidoon immoo sirriidha dursa hin qaamusi araada garaagaraa sin qabu akka nuti miidiyaa irratti beeknu. Eeguma si fuudhee booda araada garaagaraatiin qabame kan eenyutu fidee kun bu'aa keeti jechuudha yaayyuu kun bu'aa keeti si galee kun bu'aa keeti akkuma tikkeetti kaleessaa san taate tikkeetti kaleessaani kutee fi dheengada ji'a 3 muluu tikkeetti ji'a 3 muluu eege kaleessa amma lubbuun koona keessaa baatutti eege umarra nama biraatii ba'e jechuudha. Mana manyitaa 2 yookiin ciisicha 2 Addis Ababaa keessatti naabaa abbaa ciisicha 3 Addis Ababaa keessatti naabaa jedhee tikkeetti birrii 2,000 tikkeetti takka kutee laayivii irraa afaan banee Habiibaa fa'aa bira taa'aa bulee dhuma kiyya bishaan dhugee gaaleessiin jira. Atis akkasuma taate yaayyuu olii gadi hin deemin ammaan booda olii gadi hin deeminii. Sumayyaa irraas gadi bu'ii. Sumayyaan ijoollee ishee guddifattu intala cimtu intala jabdu intala wanta hojjettu beektu wanna gootu beektu waan ta'eef ishee irraas gadi bu'ii jireenya kee jiraadhu si galee jireenya kee jiraadhu namaan hin morkatini jireenya kee qofaan morkadhu jireenya kee waliin fiigicha kee jalqabi malee
namni tokko fiigedhaaf yookiin immoo Sumayyaa fiigdedhaaf fiigini Saidoon gara Sumayyaa fiigedhaaf atis gara Saidoo miila Saidoo ilaaltee hin fiigisi galee Saidoo si jiraachisaa jira tamasgeen jedhi kalaas kana caala homaa siin hin godhu jechuu siif hin godhu baay'ee si jiraachisaa jira waan ta'eef ati immoo achitti bakka atiyyuu cimtuudha diraamaa garaagaraa hojjechuu dandeessaa show garaagaraa bakka wanta garaagaraa hojjechuu dandeessaa dandeettii haddaa qabda waan ta'eef mul'adhu bakka baay'iti mul'adhu nu keessaa jechuudha intala Oromoo intala asallaa Arsii asallaa akka jennee Shaashamannee jennee akka maqaasi waamnu fi bayi mul'adhu si galee bayiiti mul'adhu iddoo gaariitti jechuudha yaayyuu bareedduuto iddoo gaariitti mul'adhu dhugaa baay'ee si jaaladha baay'ee si kabaja garuu akka ati Yemen deemtee dhaalamtu hin barbaadu ani surumayyuu jechuudha maaliif osoo ati Yemen deemtee Sumayyaan parsantii 100tti sin dhiistu maal siin jechuu barbaade osuma ishiin iyyuu sitti hin dhiyaanne hiriyoonni Sumayyaa dhufanii si dabaddabu kun immoo beekamaadha si galee baga deebite waaqa si baasutu akkana si deebisee jechuudha si galee kanaaf jennaani eessayyuu hin deemin amma eessayyuu hin deemini wanta hojjettu sirritti beekii Saidoonis immoo amma daa'ima isaatiif amma Sumayyaadhaan wal argutti malee innis tasgabbaa'ee jiraachuu danda'a waan ta'eef ati jireenya kee jiraadhu eessayyuu hin deemini jireenya kee immoo akkuma duraan dorgommii garaagaraa eegaltee dorgommii ofii keetiin taasise malee Sumayyaan deemteedhaaf iddoo ishiin deemte Saidoon deemedhaaf iddoo Saidoon deeme nama tokkoon iyyuu hin morkatinii ati Adaamadhuma magaalaa bareedduu san keessa taa'iti wanta barbaadde hojjedhu sirriitti akka mul'attu intala Oromoo jennee akka nuti si waamnuuf adaraa mataa ol nu qabisiin jenna kaayaa ayyuu teenya egaa hordoftoota keenya Sumaykinoo ayyuuni Yemenan deema jettee eega hundumayyuu nutti himtee booda gara Adaamatti deebitee jirti jechuudha kanaaf jennaani baga gammaddanii deebi'uushii wanta gaariidha sinii galee baga deebitee osoo deebi'uu baattee baay'ee haardii ture baay'ee itti cimaa ture garuu deebi'uushii gaariidha maaliif jennaan Sumayyaan akka malee ishee gootee deebisuu dandeessi kanaaf jennaan baga gammaddanis siniin jira akkasuma jabaadhu ma Saidoodhanis walitti hin bu'ini obboleettii Saidootinis walitti hin bu'ini yaayyuu teenya yaa jabduu nama jabaadhu siin jenna viidiyoo kana like share subscribe naa godhaadha galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu ulfaadha